Irran deebi'a, amantiin qircaadhaa miti. Suguyyaa qircaa barbaaddaa? Bakka foon itti gurguran dhaqii feetu rubuu muradhu, feetu cinaa kiiloo muradhu, feetu kiiloo muradhu, feetu immoo kiiloo 4 muradhu. Eessatti bakki waa namaa ciran? Suguyyaa. Amantiin ciruu hin taatu. Akkasi beeki. Namtichi dhagaa fuudhee magaalaa keessa darbe jedhan guyyaa magaalaa. Magaalaan guyyaa kanaa maali? Salaasaa nama akkana woo woo juu kana keessa dhagaa darbee tokko bade jedhan. Dhagaa wayi lafa bu'aare. Ha bade badee jedhan. Nurraa tokko ni badaa beek, lama hin jiru beek. Ka bade badee beek, tokkoo bada. Hayni lamaa miti, sadisii miti, afurisii miti. Hayni tokkicha. Ma sii galee? Haqa tokkicha. Takkaa anaa argata, wa innaa ow iyyaakum la'alaa hudan ow fii dalaalin mubiin. Barsiifni akkanaa beek. Nabiin akkana jiin je'een, Naa fi isinirraa tokko, takkaa anumaa haqarra jira, takkaa tokkumaatu rakkorra jira, jallinarra jira je'e. Nabiin akka haqarra jiru shakkii ni qabaa? Laakiin hogga barsiisu akkam je'een? Yowaa an, yowaa isin tokkumaatu haqarra jira je'e. Hogga nama barsiisan akkas. Shariifaa uf godhanii Kaan ufii warra jennataa of godhanii, kaan warra jahannam, ufii qaceelaa godhanii, kaan warra jallate, ufii ahlu sunnaa ta'anii, kaan warra bid'aa akkatti hin haasawan. Abaluu keenya takkaa ana takkaa ati tokkumaa haqarra jira. Shuuf barsiisa akkanaatii beek. Barsiisa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanaa beek. Namni hogga akkana siin jedhe qabamtee beeki ati. Qabamte yoo nama aqlii qabu taate qabamtee beeki. Yoo nama cubbuu taate immoo namni cubbuu hanga shafafafafaf godhan hin dhagahu. Ni dhagaya jettee hin eegin shafafafafaf hanga jedhu. Nama haqa barbaadu yoo ta'e immoo dhugaa namni dhugaan quufne maal jedha? Dhugullee hin quufu. Afaan Oromoo kun beeki dubbii garii nama gargaaraa beek. Namni dhugaa hin quufne dhugullee hin quufu. Hayni kun yoo sin amansiifne shafafafafaf guyyaa san baaraka nama. Fakashafnaa anka ghixaa'aka fabasaruka al-yawma hadiid. Amma baaraga yeroo kana homaa namaan godhu baarayni. Yoo baarayde ar. Yoo dammayxees ar. Yoo diddee raftees ar. Sumaa filata kana. Namtichaa ija hin qabu jedhan beeku. Ooyruu haramaa. Gizee hedduun himaa turellee. Ija hin qabu ni haramaa mucaasaatu bira jira. Yaa ilma kiyya akumatti mirqaane. Yoo waa salaata gaye yoo waa wasanan gaye narraa laali jeen. Asii galee dubbii akkanaa jira bee kitaabni. Yoo waa salaata gaye salaatan dabarsuu deema yoo waa ooyruu namaa wasana aramuu deema nurraa laali abbaa jeje. Jaarsi ijaa hin arguu bee. Yoo salaanni gaye dhaabuu qaba ooyruu namaatti akka hin haramne daangaa. Anillee saniifin namticha sa'aa gaafadhe. Allahu Akbar. Ani yeroo dura as haasa'uu ka'e Wahin mataa keessaa qaba ture. Waan amma haasawe kana immoo ittillee hin niyyanne Rabbumaa itti na fide. Hin saganteeffanne, sagantaa biroo hin qabaanne. Kanin matatti yaadaa dhufe. Karaan amma bobba'e kana Rabbumaan na bobbaase. Ani warra mi'eessollee wal hin beeknu, Sheek Jamaal qofaan xiqqoo wal beekna. Xiqqoo. Xiqq. Waan takka ganda kanarraa hin beeku laakiin haasawni kiyya kun yoo wahitti qajeele maashaa Allah. Yoo immoo akkanuma haasawu illee Rabbi rahmata naa haa godhu. Rabbi ifaajee nan godhini Rabbi na haa gargaaru. Ammoo dhugaan tana. Namni magaalaa mi'eessoo tanaa yoo waa badan Meeshaan jabduun takka badde oollarraa namni oollaa jiruu fi firri waan san barbaada ori'e bakkuma jiruun ati arguun si gammachiisa moo meeshaan mul'atuun? Dhugaa isin gaafadhaa beeku. Meeshaan sun mul'atuu si gammachiisa moo namni meeshaa san arge si ta'uu? Si ta'uudha namni meeshaa. Meeshaan mul'atu. Abbaan fedhe haa argu. Meeshaan oollaa kiyyaa badde sun mul'atuutu na gammachiisa. An arguudhaami. Nuti hundi nama haqa barbaadu. Haqa nu keessaa tokko yoo arge gammaduu qaba. Lakkii, haqa san an arguu qaba, karaa kiyyaan dhufuu qaba, ka dabarse na ta'uu qaba. Akkanaami akkaataan barsiisa nabii akkanaami sallallahu alaihi wasallam. Zimmatul muslimiina waahida yas'aa bihaa adnaahum. Kana jedhan nabii sallallahu alaihi wasallam. Ahadiin teenya takkittiidha jedhan. Irra xiqqaan keenyalleen ahadii san ba'atee ni deema jedhan nabii sallallahu alaihi wasallam. Shuuf, islaamummaan ahdiidha beek. Islaamummaan diinii beek. Nurraa ahdii san irra xiqqaan keenyalleen ni ba'ata jedhan. Ummi Haanii binti Abii Xaalib nama tokko guyyaa fatii Makkaa nagaya kenniteef Ummi Haanii. Qajeeloo dhaggeeffadhu hadiisa kana. Nabiin faan duulan sallallahu alaihi wasallam Makka dhufaniimi. Akkasiimi guyyaa fatii Makkaa kajaan kun bar Madiinarraa duulanii Makka dhufanii ban Nabii sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan kun ree guyyaa jabaa. Biyya takka, magaalaa takka, magaalaa guddoo Makkaa, waraanni tokko kan Muhammadiin hoogganamu sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa dhufee magaalaa tana qabee jechuun dubbii laafaadha. Namni rifate ni faca'e. Ummi Haanii kun nama tokko qabdee, Ummi Haanii tokko taa'i, nagaya sii kenne, nam tokko mee haa tuquu jetteen. Aliyyi ibn Abi Xaalib obboleessa isiiti. Dhufee namticha kan inni ajjeesa jenne. Namtichi ree warra dur harki dhiigaati, warra Makkatti warra sani, namtichi warra aana oowna sahaabaa qaraasisee Makkarraa baase sani ni ajjeesa jedhe. Hin ajjeeftu jetteen. Anaan nagaya kenneef jedhe. Nabi bira dhuftee sallallahu alaihi wasallam, kunoo Aliyyiin keenya namtichan an nagaya kenneef ajjeesuu deemne. Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani ijaniin. Deem Umma Haani. Nama ati nagaya kenniteef nagaya kennineef jedhanii nabi. Ahdiin Islaamaa dubartii illee, Islaamummaan dubartii fi dhiiran qabdu beek. Namaatu guyyaa keessaa nuuf fidee gurrarra nu qara'ee, isin dubartii cinqitan, isin dubartii miitan, isin dubartii dirqi nurra qara'an teenyaa mi dubbiin suni beek kolkoloo. Dhaggeeffadhu qayyallooti na siima. Miilallee hin beeknu takka. Nurra qara'an guyyuu. Mirga dubartiin eeydan maarroo maarroo toolee boo numa dhaggeeffanne, waan goonuus hin qabu. Akkana dubartii gootan, akkana goota, hayyee, dhugaa nuuf fakkaatehu. Dhugaa nuuf fakkeessanii beek. Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haanii jedhaniin. Kuni beek, ra'iisu dowlaa beeki, kuni nabiyyii qofaami beek. Hoogganaa ummata Islaamaati gadaa sanitti nabi sallallahu alaihi wasallam. Deem, nama ati nagaya kenniteef nagaya kennineef Umma Haanii jedhaniin. Mirga irraa fuudhan moo mirga kennaniif? Soba guyyuu gurarraa si qaraamu dhugaan se'i. Namni Islaamummarra dubartiidhaaf kabajaa fi ulfina kenne numa jiru. Haala tokko tokko kan nuti dogoggorru, warri Islaamaa kun, warri Muslima ofiin jiru kun dogoggorreetu, namni gariin dogoggora keenya san ka amantii seenu. Amantii mita dogoggortu. Naa fi isii Muhammadii fi Ahmad kana kanaa cinqii nu godhe. Hujii teenya yoo amantitti mazzanan, hujiin teenya wayi bareeddi? Hin bareedu. Namni gariin, namni ala jiru akkasi fudhate. Amantuma isaanii tanaatu akkasitti ajaja see. Laakiin ajaja amantiitii miti. Masii galee waltajjii dubartii takka dhaqee gaaf tokko beek. Namtichi achi taa'u, amantiin Islaamaa waa'ee dhaalmayaa kanarratti jaartii dhaalan waan jedhu tokko hin jiru. Jaartii dhaalan kanarratti amantiin Islaamaa dubartii ni miitee je. Dirqiin akka dhaalamtu taasiftee je namtichi qaraa'isu. Namtichi nutti haasa'u. Muslimaa mi beeku. Kan namticha kanaa na'uu yaachifnee beekan, namtichi Muslima sii miti ni hin beeku. Dubra lamaatu nu bira jira waltajjii kana keessa. Dubri lamaan kuni booda gugurdatanii aangollee argatanii, gaafa sana aangollee akkasitti hin qabanii. Dubri lamaan kun ee dhugaadha, amantiin teenya Dirqiin dhaaluu sanni qabdii jee dubri. Ee miskiina dubra. Ani amma namticharra dubra kiyya kana na yaachisee beeka. Wayita saniin harka baasee beeka. Dubbiin gaa jabaattee beeka. Aboo adeeroo abba atilleen hogguma dura barsiisa kennite. Waan hin beeyne keessa galtee amantii nama tokko ati aangoo amantii teenyarraa haasa'uu hin qabdu hin jeen. Allahu Akbar. Tokkoffaan amantii san hin beeytu dirqiin dhaalan hoggaa jettu tuni dogoggora duraatii qabadhu jeen. Dubri kiyya immoo waan abboonni isaanii dalagu adeerran isaanii dalagan san islaamummaa seeyan. Akkasii beek. Adeerran isaaniitu akkas dalage malee islaamummaa islaamummaan dirqiin dhaalami ijaarsa warri sun haasi dhaalu amantiin jettu kitaabni kun hin qabu beek. Barsiisa Nabi Muhammadii beek. Waan nuti warri islaamaa akka aadatti qabanne jechuudha. Ammumaa waa isinii galtuu qajeellotti. Nu warra islaamaa kanaatu akka aadatti waan san qabatee intalti takka yoo namni irraa du'e obboleessi nama du'e yoo yoo hin jiraanne ilmi adeera yoo warruma kana keessa akka deebitu namni godhe nuyi malee masii galee wanni kun gizee garii naagalee jiraani waan godhaniif naagalee yeroo garii dogoggora nuti dalaynu islaamummaa fakkeessa namni hin beeyne an kanan si himu jira hujii teenya ta islaamaa godha nuti nama islaamummaa waan uf danda'e akkasii beek nuti muslimtoota amantiyyoo islaamummaadha yoo dhibbaa dhibba waan san gunne maashaa Allah yoo dogoggorre immoo dogoggora keenyarraa islaamummaan hin gaafatan masii gala wanni kun islaamummaan ittiin hin waqasamtuun je dogoggora kiyyaan anumaatu waqasama malee masii galee waan ufii dalaynu yeroo garii akkas fakkaata akka gaariitti barsiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa ergan Abi Muusa al-Ash'arii fi Mucaaz binu Jabal janiin jarri kuni garuma jabaannee teenyee maqaa isaanii haasoyna malee waa nama taa'anii maqaa isaanii dubbatanii mi beek kasilaa ol ka'anii jarri lamaan ammaan himu sahaabarraa jarri kun Abi Muusa al-Ash'arii reefuu si himee fi Mu'aaz ibnu Jabal Yaman kana ergan da'awaa godhuu deema jarri kun da'awaas godha biyya jaara biyya bulchas jaruma lamaan kanaatu imaama daa'ii bulcha daanyaadha sammas mana murtiiti tokko jarummaa lamaan kun nama wal dhabe jidduu murtii godha nama qaraasisan biyya bulchan ni jaaran hadiisa tokkicha kanaan sirraa goolaba ija babaasiin argee jira dubbii ani argee jira anaa xiqqaati yuusuu barii sanatti ni manjeja waraabeesi sirraa fixee jira hadiisa tokkicha kana qaccilloo naa dhaggeeffadhu duuba suwaasin jara kana Yamanii ergan jara lamaan kana qaceelfaman kennanii hogga ummata tokko hogga ergitu qaceelfama barnoota gootaaf nama ergitu kana akkanuma duudaa namatti hin ergan maal barsiisan hadiisa kana hundi keessan dhaggeeffadhaa kan jennu warri dur qara'ees ha qaraasises irra deebii dhaggeeffadhu maal jedhaniin bashiraa walaa tunaffiraa jedhaniin aboo nama gammachiisaa nama dhiheessaa nama baqachiisinaa jedhaniin barsiisni keessan barsiisa nama dhiheessu haa ta'u barsiisa nama baqachiisu akka hin taane jedhaniin jala dhaggeeffadhaa bashiraa yassiraa walaa tu'assiraa jedhan amrii laaffisaa amrii namarratti hin jabeessinaa jedhaniin waan rabbiin jabeesse laaffisuun ni ta'a hin ta'u hin ta'uu bar waan inni laaffisellee jabeessuu wayi ta'a hin ta'u adeemsa keeti kalaafinaa fi jabina agarsiisu adeemsa keeti adeemsa kee sirreeffadhu karaa laafan barsiisa yassira walaa tu'assiraa amrii laaffisaa namarratti hin jabeessinaa jedhaniin sadaffaan wataxaawaca walaa takhtalifaa jedhaniin Wal taha afaan wal isin hin dhabin jedhanii. Namni afaan wal si dhabnaan namni badee jedhe. Hamma feetan yoo sobnillee yoo fakkeessinillee tuutti takka ta afaan sii wal dhabe tuutti yaanni sii wal dhabe Rabbi biratti ni milkooyti yoo ja'an nama of sobu jedhanii. Dhugaa si himaa qajeeluu dhaggeeffadhu. Akkamiin naan jime masgiida tokko ganda kana jira haa jennu. Masgiidni sunii fi tuutti masgiida sanis salaatu waliin taatu haa jennu. Masgiidni mi'eessoon jiru ganda keenya haa jiraatu ganda keenya. Kanaaf godhatee masgiida. Masgiidu ahli sunnati wal jamaa jedhan tokko Jabuuti. Tokko bira taa'a. Masgiida kee maqaa maali jennaan masgiidu ahli sunnati wal jamaa jedhu. Jennaan qalamaanii maali al hunaaka masgiidu bid'a jedhu. Kee kana luga masgiidu ahli sunna wal jamaa jedhe masgiidi bid'aa kan inni miti. Namtichi jidduu taa'u eessi jira masgiidi bid'aa jedhe ees Bangladesh jedhe. Ni masgiida san kiyya godhi naa fudhata masgiida san. Wanni isa ta'e salaatu waliin ta'u. Imaama fi ma'muumni waliin ta'u. Ma'muumni waliin ta'u. Gama gama haasa. Qiblaa tokko eenyu salaatu jiru eenyu somu jiru eenyu sodaan sii jee Rabbi sodaa qalbii bocoona qalbii laaqamtuu tan imaama abaaraa achi dhaabbate warri sabbii miila israwuu jedhan sabbii Amma namni warri kun ni milkaa'a. Namni ummata duraa abuu imaama imaamni keessa asabbii walii israwuu jedhanii walafa warra ni milkaa'a. Tuuti wal dhabde abadan jechuudha. Kana midhaan milkaa'uu dandeessu. Khilaafni kheyrii nama hoogeessu. Nabiin guyyaa tokko sallallahu alaihi biyya tokkicha kana Guyyaa tokko Laylatul Qadri sahaabaa hima jedhanii manaa bayan. Laylatul Qadri guyyaa Ramadaana guyyaa kanaa jedhu. Rabbiin himee himee wahyii kana qopheeffatanii Rabbiin himee kana qabatanii masjidatti as bayan. Takka gammachuun akkana guyyaa jirtu soomana baranaa kana wanni itti quncaa baatan maal barbaada? Laylatul Qadri barbaada. Laylatul Qadri kana guyyaa himuu dhufan. Ramadaana keessa guyyaa kanaa jedhanii daaratu jedhu. Hoggaa isaan bakka hulaa masgiidaa gahan nama lamaatu hulaa masgiidaa kana duraa wal mormuu jira. Waa wal hasaraa jira. Rakkati jaallatee kana ta'e kan nama wal shakkaa wal falmu. Hoggaa jara kana bira wal irraa ta'uu. Sahaabaan maal jedhan yaa sahaabota Laylatul Qadriin guyyaa isinii himu mana kiyyarraa bahee dhufe. Hoggaan as dhufu abaluu fi abaluu isaanii wal moromuttiin dhufe. Akkasumatti qalbii tiyyarraa fuudhamte jedhan. Allahu Akbar. Haa ta'u khayruma isinii ta'uutu mala kurna boodaa keessa barbaada kurna boodarrallee guyyaa qarii keessa barbaada. Sababaa maal oolee wanni guddaan sun? Sababaa nama lama ka wal kilaafuu oole. Waan isaan irra wal kilaafan san illee hin beekne beeku. Yoo jam'aan masgiidaa wal kilaafe yoo. Maal abbaa keetiitiin galtaan jee asirraa. Wudu'annee dhufnee yaa obboleessoo xaaharatul abdaan hoggaa salaataa deemu. Xaaharaa qaamaa, xaaharaa huccuu, uffataa, xaaharaa qalbii. Hundarra murteessan kami ni beektaa? Nasii gala. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Tuuta saffii wajji godhaa walitti mufatu. Tuuta imaama salaachisu duubaa itti mufatu. Imaama warra salaachisutti mufatu. Imaamninuu warra salaachisu kanarraa fayyaan qaba. Tuuta istawuu waliin jettu ta kijibdu. Ee miskiina wallah. Ta miila waliin maxxansu ta qalbii adda fageessu. Masii galee ta saffii takka dhaabbatu ta qalbiin biyya biyyoo jiru. Tuutti tuni ni milkooyti? Maali falli duuba? Haa walii siinu. Haa walii gallu. Haa wal barsiifannu. Haa walii obsinu. Ilaa fi ilaameen hojii keenya haa ta'u. Haa wal jala deemnu. Furmaanni tokkicha kana ta'u. Yoon kaan asumaan atis hamataa duuta, kunis hamataa du'a, tuutti wal abaaraa wal hamataa duuti. Rabbiin warra jahannama akkasii hime kullamaa dakhalat ummatun la'anat ukhtahaa ka jee warra jahannami malee nuu mitii beeki. Aduu har'aa booda alaan ala hidhaa kaaya. Komii hidhii kaayi. Hama hidhii kaayi. Oduu hidhii kaayi. Juuza haarawa. Waan dabre galaanni haa fuudhu waan jedhan hin jiru? Yaa ilma kiyya akkamiin nama wajjin wal taate akkana taate jennaan abbaa kiyyaa woma dabreen hin kaafne jeji. Masii galaa. Sana man namni maa akkas si jaalata akkamiin nama wajjin kan wal taata jennaan baaba ani woma dabreen hin kaafne jeji. Waan dabre galaanni haa fuudhu hin jedhanii? Juuza haarawa Ramadaana baranaa kanarraa juuza haarawa akka aanaa mi'eessuutti. Amma sii galee. Amma sii galee. Juuza haarawa jaalalaa, ka kabajaa, ka rahmataa, ka walii ba'atuu, wajji deemuu, ilaa fi ilaamee juuza haarawa keessa haa seennu. Allahu Akbar. Irbuu beek. Irbuu haasawaa jiraa beek. Hin dogoggorin. Irbuu tana keessaa yoo hafte namuma safiinaa Nuuhirraa hafee beek. Sii dhumattee beek. An dhugaa sii himaa beek. Irbuu har'arraa yoo hafte safiinaa Nuuhirraa haftee beek. Namni safiinaa Nuuhirraa hafe akkam ta'a? Garqii. Ni garraqama. Jaalal xiqqaan guddaa kabajuu, guddaan xiqqaaf rahmata godhuu. Nama gahee qabu. Ani reefu maaliifin abboota kana ziyaare? Maaliifin ziyaareen jedhe? Isin dhiisee isaan ziyaaree bara. Ni beektaa waan ziyaareef? Warra kanaa warra galataati. Isaantu Qur'aana nuun eege, isaantu salaata kana nuun eege, isaantu lafa tana nuun eege. Ni moromtanii kan? Hin morminu. Guyyumti fashallee guyyaa kana moromnee beek. Abboota, isin abbootaa beek. Kabaja qabdan, diinii isin kabaja. Aadaa ummataa isin kabaja. Ulfina amantiin isin gonfachiifte qabdan. Amma sii galaa? Inna min ijlaalillah. Abshir adeeroo. Rabbi kabajurraayi nama arrii qabu kabajuun jaal. Yoo aqlii manguddoo humna dargaggeessaa wali qindeessine misooma duniyaa fi akhiraa mi'eessoo misoomsinaa beeku. Salaamu alaikum.